Ilmaan abbaa kiyyaati hundi isaanii, Rabbi qajeelche haa kennu iimaanii. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Dhimmi har'a irratti wal geenye sababaa isaa asit dhufne waan jabaadha. Manzara yoo'au ilaalcha amantittillee yoo laalan waan bakka guddaa qabu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Wata'aawanuu 'alal birri wattaqwaa walaa ta'aawanuu 'alal ithmi wal 'udwaan. Waan gaggaarii, waan bareedaa bu'aa hawaasaaf qabu duniyaa fi aakhirattillee, diini fi diinagdeellee, waan babbareedduu, waan gaggaarii irratti wal gargaaraa je'a Qur'aanni. Aayaanni kun aayata hedduu jabaati. Ar'a aayata santu akka amantitti hawaasni keenya waan gaarii irratti wal gargaaruun sababaa nuu tahanii sababaa hawaasa ofii itti yaadatan kun waan bareedaa hujii eeybifamaa irratti wal gargaaramuu qabu tahuuf anilleen namni birolleen ka biyya alaatii dhufelleen ka as keeysa jirulleen hundinuu wanni wali qindaawee walitti dhufeef hujii bareedaa kana milkeeysuufi. Kun ilaalcha kanaan yoo laalan hujii ummata ufii biraa jaalalaa fi kabajaa itti argatan qofa osoo hin ta'in hujii Rabbi biraa mindaa itti argatan akka tahe namni hundi beekee waan kana gama Rabbitti niyyatuu isa barbaachisa. Hujiin tola oolinsaa gizuma hundaawu hujii Rabbi bira faarfamtuufi. Rabbiin Qur'aanatti Leysa albirra an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib, gama bahaa deebitanii yooaa dhiha deebitanii yooaa kaaba deebitanii kibba salaatuun kun qoftiin waa kheyrii gahaadhaa miti je. Kheyriin Rabbitti amananii horii jaalatan kana. Irra caalaan hujii Rabbi biratti gammachuu qalbii namarra seensisuudha. Nama beelawe nyaachiftee gammachiisuu, nama daare uwwiftee gammachiisuu, dhukkubsataa gaafattee gammachiisuu kanarra wanni jabaan jiru. Akkami si obaasan kanarraa dureeysa ati je. Abaluun gabrichi kiyya abalu oollaa keetitti hin dhukkubsanne je. Gaafattee? Silaa gaafatte achuman argattaa. Abalu oollaa keetitti hin beeloyne nyaachiftee? Silaa nyaachifte achumatti hin argattaa. Akkana je'ee khassasee bar ni himate bar. Hujiin hojjannu kun kana hunda hujiin ar'a amma hawaasni keenya keessaa fi alaan wal argee tattaaffii godhaa jiru kun hujii Rabbi birattillee faarfamtuu tahuu akka namni hundi beeku barbaada. Wanni arra eegalame kun hawaasni keenya tuutti takka ta Obbo Farhaan fi Doktoor Obsaa fi isaallee Ugaas Farhaan baafnef biyya Jaarsootti asumaanuu ganaa beekaa jechuufi warra Jaarsootu Ugaasummaa kenneefi. Ugaas Farhaan fi Doktoor Obsaa fi Doktoor Nuuraddiin fi Kamaal, hanga reefu maqaan Kamaal asirratti dubbatamaa hin turre, ganallee Kamaal akka hin daganne isin yadachiisuu barbaada. Ahmad Yunus tuutti tun ifaajee gootee tuuta tuutarraa ummata waa gargaarurraa gargaarsa walitti argatte ummata ittiin galte. Boo waan akkanaa argannee malli maal? Namuu ganda isaa ilaalchi asi uumame. Ijoolleen Kombolchaa haa galatoomtu. Warri Kombolchaa ka biyya alaa jirus ka biyya keessa jirus dhugatti kheyrii hojjatuu keessatti gandi isaanitti dorgomu xiqqo malee akka waan hin jirreeti. Yoo Dadar isin bira dabarte malee duuba. Ee ani gandan beeka, hawaasan qaceellotti beeka. Masgiidni guddaan kun ragaa guddaadha, ragaa waan ashaaraa ragaa namaa ta'u. Madrasaan kun ragaa guddaa ragaa namaa ta'u. Takkittiin fatanaan jabduun ganaa nutilleen guyyaa san gammaduu teenyu hospitaala Kombolchaati jechuudha. Ka reefu asin anillee irra eegale hospitaala kana maqaa dhagaye turee jira. Wanni kuni dhalatee ta lafa gad buutu Rabbi nu haa taasisu. Warri Kombolchaa waan kana gad buusuu dadhaballee natti hin fakkaatu. Yoo walii gale Kombolchi kun Wanni inni hin goone hin jiruu beeki. Bilaashiin miidiyaan asitti deemee dinnichaa qofa waraabuu beeki. Ganda kanaa jabaafi. Gandi kun hadaraa wal tayaa. Wanni tun amma wanni isiin gaafattu wal tayiinsuma keessan qofa gaafatti. Namni wal tayee karaa tokko deemee waa eegallaan hulaan Rabbii banamte duuba. Namni nama sosso'ee gargaara, nama rafu hin gargaaru namni. Namni yoo sosso'e namni harka si qaba. Daa'imni yogga lafaa ol ka'e namni reebee harka qaba. Hospitaalli kun inshaa Allah gurra namaa hunda keessa jira. Akkuma reefu bulchiinsi keenya asirraa dabarsaa turan, anilleen asirra dhaabbadhee warra Kombolchaa bakka jiru hundatti, warra Kombolchaa wannin ji'uuf mata dureen sa'a alba'u abbaatu gama eegee aanaa jedhan. Lafaa kaasuu yoo fedhan horii alba'u. Nam sadii yoo qaban namni gara mataati fi gara dalluu kana sii qaba. Eegee eenyu qabu qofa? Abbaatu qaba. Saniifi warra Kombolchaa jee malee hujii wajji hojjanna. Warri numa eegala malee hawaasni kiyya. Takka immoo quubii waan jedhan tokkootu biyyi teenya tana jira. Quubii akkanuma jedhanii maqaan isii waan sassa. Quubiin tuni amma hoggaa kontineera kana tokko tokkotti $30,000 irraa ilaa 40 irraa kafallu, horiin kuni yoo guyyaa tokko quuphii tana walit seennee, guyyaa tokko Kombolchaa goonee, guyyaa tokko Ejersa Goorotii goonee, guyyaa tokko Galamsoo goonee, guyyaa tokko immoo Dadarii goone, quuphii tana walit finne, akka waan guddaa goonu ni beeytanii? Waan ulfaa beek, waan cimaa goona. Quuphuma faraqaadha. Quuphiin faraqa namuu ni beeka. Guyyuma faraqaan si geessee eeggatta malee quuphii hin dhabduu beek. Hin dhaban quuphii. Guyyaa tokko wali qabnee quubii isbitaala Kombolchaa kanaaf yoo goone, maalleyni har'a bakka bakkatti baafne kun walitti yoo dhufe quubiin waa dalaydi. Bakka jirtu hundutti hawaasni gamanatti akka naa yaadu gizee garii gurmuu kara tokko fidee baatii jaha kana goona, baatii jahan itti aantu ganda biroo goona, aanaa biroo goona. Amata gaafa naannoynetti nutiin kun waan bal'aa akka qabnu ni beeyta. Ganda tokkorraa high school qabna, tokkorraa mana haakimaa qabna, tokkorraa bishaan baafnee qabna. Ama tokko keessatti waa hedduu qabna. Kuni akka duumessa bonaa tahee hin hafne. Gargaarsa guyyaa tokkoo dirgin billicillee hin barbaannu beek. Gargaarsa yeroo takkaa guyyaa tokko kanatti kontineera tokko kana Kombolcha geessine jedhanii baatii umrii kanuma haasawanii meeqa barbaannu. Waan walitti dhaabbataa ta'e. Waan walitti dhaabbataa tahee waanuma xiqqoo qabnuun walitti dhaabbataa hujii hojjatuu dandeenya. Agarree jirra akka dandeenyu. Meeshaa hoggu takka Chicago irraa, hoggu takka kuunoo ganda Darvan irraa, hoggu takka fe'amtee tuun maal jettaniin Baddannoo dhayxee, tuun Galamsoo dhayxee Chicago fe'amte jedhan meeshaan tun. Chicago san namni hin beekne amma Chicago hogga jedhan. Ani hoggan bakka san dhaabbadhee Kombolchaas laalu, mu'jizuma Rabbi godheen ja'a malee wanni kun akkamitti dhufeen ja'a beek. Akkasii beek. Lafti tun waa lafa laaftuumi beek. Bahar kana Rabbiin walin laaffisee ilaa dhufee Jabuutii ga'utti. Rabbi bahar kana walin banee meeshaan tun biyya sanirraa tuun Baddannoo buutee tuun asi bu'uun, yoo namni murate Rabbiin waan nama hin gargaarre hin qabu. Murannoo nuti waan kanarra muranneef Rabbi nu gargaare. Kuni walitti dhaabbatuu qaba. Hawaasni keenya warri suuraa isaanii asirratti argu kanarraa eegalee namni $50 fi 20 takka waan kana keessaa qabu nama ashaaraa ummata isaa biraa qabu jechuudha. Dubbiin guddina horiitii fi wanni kennan guddoo ta'uu fi xiqqoo ta'uumi. Dubbiin niyyaa namticha keessa jirtu jechuudha. Qarshii takka ta qarshii 100,000 caalte je Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Akkami akkana tahe yaa ergamaa Rabbii janiin. Tokko namtichi ni qaba 100,000 kennate. Tokko immoo humaa takka hin qabu qarshii takka kenne. Qarshii takka 100,000 dorgomte jeen duuba. Akkasii beekh. Kanaafuu hujiin kun hujii bareedaadha. Irratti wal naa tahaa, irratti wal mari'adhaa, ilaa fi ilaamee, marii fi marabbaa waan ja'an. Akkasii beekh. Qur'aana itti hogga deebine immoo wa amruhum shuuraa beeynahum ja'a Qur'aanni. Waan ilaa fi ilaamee fi marii fi marabbaa nuti achi jenne san Qur'aanni waan je'e ni beeyta? Wa amruhum shuuraa beeynahum, warra wal mari'atu.